Yeroo Qaama yeroo wayii gubbarra waa ba'e waa mul'isa. maaltu mul'isa? Maal kun? Kiyya dhaqee wallah kan waa galatuma uummata kiyya kan በቃ ምን አይነት ፋሚሊ ነው ግን? ምን አይነት ፋሚሊ ነው? ፋሚሊ akkami garuu አኡዝ ቢላ ወላሂ። Ganaa qophi qophiiliinki meeqa jira ora? 2000. Faamilii viidiyoo amma poost godhe ibsaan dhaqaatii koppii linkii fi riipoostii godha faamiliin nu jalaa kaasanii gizee lama. Akkam jirtan ni ni kun. Maagidaachin muuzii fi burtukaanni kun tokkotti hin galle jedhan. Ijoollee arabaatu fudhatee bar. Sun jasti fatwaaf Kanaaf jedhan. karadhee bitiin boodan isinii kana suuraa itti ka'uu fi viidiyoo itti waraabuuf hin deema jee ijoolleen dhaabbateetu mana idaan kanaan viidiyoo waraabbadhu footoo ka'u. Fixanii bar duraan akkatti hedduu ture anaatu kanneef harkana fuudheetiin dubbisee kanneef sanboota hanqa kana ittuma ka'e haa dhumuu ka'e kunuyi. Aan waan Riikardii si amanu cabsite jedhan. ani mandariina takka qofan irraa nyaadhe mee wallaahi raaziim rabbi na harkaa ibsa. Maa kakattareeti? Siitu reefuun tana kana hunda sii nyaate naan hin jenne. Koo erga nyaatiin nu bara kakachuun hin barbaachisu rakkoon hin jiru si amanna akkanatti iyyuu akkati hin nyaatin. Yoo nyaadhe maaliif hin nyaanne jaanni maani yoo nyaadhes maal rakkoo qabu. Wayi Tana akka malee riikardii cabsiteedha nyaaturra. Ammoo Naana akka qabatee deemaa ni ture. Burtukaana moo ani hin jaaladhu bardilas burtukaana olee akkana akkana hin jaaladhu. Muuzii waliin baatamee ture muuziin ofirraa sirra hin jira ture yaani. Abbaa tokko qofaa jira. Tokko deebistee osoo nyaattu. Maal haasawa ibsaan ibsaa maal haasawti rabbis du'a. Maal haasaa muuzii asirra jiru dhabnee burtukaana bicha deebi'aa fatoo ka'uuf deemtee ni naan jedhan beektaa? Aboo sa'aatiin kaameraamaanii kiyyanii jiraate kottu seeni ani nyaadhe. Okkoo isuman naan jedhe haga wayitee silaa bakka fatoo geennu. Way arra beellama qabnaa bar irraan fadhilan. Taaddeen naan jedhe. Hirtee fixxee bar masroon irra wal fixanii. San hin jenne taaddee kaati jettu awwala as gubbaa muuziin hin jiraa miti. Eegaan jira. Okkoo wayita isin silaa deemtanii bakka fatootti kaatan geettan ammoo maakii muuzii fixxeettidha. Aara miti uummanni biyyi Burtukaana guutuu qofatti laale. hafe. Haa biyyi guutuu akkana laalan siin jee ibsa karaa namni na dabarsu didee kunoo saddee kana. Aa bakkur sa'aa DJ siin jiru jira. Ee Hay hay hay. Akkan sobne hin beekta kaa saddee. Saddee saddee wayita nu silaa fatoo kaasna jennee muuzii burtukaana gurree bakka fatoo geennu. Muuziin wayita nu makiinaa keessaa buunu hin jirtu. Dhugaa laasama kitaraan makiinaa keessatti hafte. Aboo ani garaa gaafadhaadhaa ijoolleedhaaf hiree hireetuma kanneen maaluma kijjibasa. Makiinaa keessa turteef hin jaabeete. Waa malee hin jenne kun waan waatu jira yaa Oromoon ija shakkamu. Burtukaana qofaan kaateen argitan. Maali jirtan yaa jamaa? Guys, koomantii jalatti Amma uffata faati godhee aadaa seera. kamiin akkam viidiyoo isinii dalaguu barbaaddani barreessaa. Soomne. Kana boodaan uffata aadaa Oromoo irratti hojjedha. Beeksisa irra beeksisa Coomi. godhuu beeksisa godhuu Maali jirtu? Har'i wiikandiidha ciisaa jira taamaan nyaata. Aa sandeedha Jimma. sarara. Okay. Tole hayyee. Masa. Namuu waanuma biyya ofii ganda ofii barreeffata. Akkasitti ni dalagati. No next. Kun Wallagga kun Arsii Shawaa Baalee minaamina jedhamee. Hundaa'uun hin hojjedha. Kutaa 11 hin hojjedha garuu gaa lammaffaaf sadaffaa itti aansu kan hin hojjedhu malee. Ta Arsii ta Arsii itti aansi. Ta Arsii jechu jira namni hedduun. Okay, hin hojjedha. Hin qaba uffata illee. Ati harree ittiin turre. Yaa dhugaa dubbachuudhaaf arra bar arra uffata arsiitiin hoja uffata arsiitiin beeysa beeysa godhu barbaade. Yoo kaaduma Ni baana ka amma amma baana. maal oba abba sa'a 2 bar. Saan ganaa dharree saddeet. Ani haasoo namee. Naa bilbili ayyee. Taate maal jirtan kun? Guys, uffata kutaa 11tu hin uffadha garuu na eegaa ishee hundaa'uu hin dalagaa irratti. Nyaata aadaatii waliin kana booda waan hedduu hojjedha waan ta'eef isin anuma jajjabeessaa. Neetworkiin qabu ibsaan. Sa'aat bilbiliree isin mijaa warra har'a ture bar beellamni keenya. Baashe Hayi dhugaa siin jedha kaameramaan. Mee itti mee akkuma argina godha. Haala wayii zabbaxaa jira. Oromootu waanuma na jaalattuuf na Gisee haala wal qixxeeffanna. Akka nama feemasii waraabduu waraabi waraabi feemasii saba guddaa kanaati. Maal taate? Seeraan bareechuu waraabi. Bare likka aantee sitti qada akkuma aslii mana keessa waraabatu san gootee waraabda. Haala coobin obboleettii tiyyaa bar maal taate? Feemasummaa osoo hin ta'in. Ukkoo san hoo asiin jira sanillee taatu. Bareechi irra zozzoori. Keessatti hin deebisaa si deebisaa yaa. Guys, sadeen Ay asumatti fixannaa asiin si achumaan immoo gaafadhe. Sa'aadeen obboleessa kiyyaa achumarraa obboleessa birallee hutee kaameeraamaanidha. Isaa viidiyoo naa waraaba. Hundi keessanuu follow tolchaa. Har'a gadumaa waan baane si coominaati. Haasaa dhiisiiti viidiyoollee wayita edit gootuuf dheeressa akkasiin jedhe san. Bakka keessaan dubbisi haa ibsaayii. Keessaan dubbisi. Waan amma baakii waan amma natti himu kana hunda bar natti himee ture bar beekaas dura natti irra deddeebi'a. Akkana. Ay jaarsa Maa kiyya itti meera? Ay jaarsa kiyya. Thank you lubbuu. Wallahi waan na dhaga'ame sitti himuu hin danda'u. Ay Ay waan naan jedhe. Ani itti meernaani amma Anumaa maakitti ni callisaa akkanaan maakiin deemtee dhaga'u. viidiyoo kaastii. kaasti. Dhageettaa. Maakii nama viidiyoo deemtee kaastii maakitti ni minnaan jedhe. Eega amma ati sirriin goonee osoo jetteen hin kaasaree dhuguma. Sanifiyyuu next kan kaane hamma Amma amma coomina wallahi viidiyoo ka amma itti aanu kaan booda ka waraabnu eegi haala zabbatnee gabbawaan amma. Kana booda viidiyoo bareedaa eegdan dhugaa rabbii yaabbadanoo. Kaayiroo Ammoo miti jaa. koppii linkii Matarra gootanii isaa kanaan akkami kaate qoy. Maa jechuu? sa'uma tana deemnee waraabnaa bara sa'uma tana Qaami isaa tana taana. Nama dalagaa taaneer saahiba kiyya dalagaa biizii nu godhe akka malee. Wallahi ajaa'iba natti ta'e saddeen sa'a kanatti waa ka'e. An nama duraanii sa'a tana ka'ee goolii meeqa si gugguursa hin beektaa ganamaan na kaaste. Ati gasaniitii miti sa'a magana hirribaa kaatee hojumaaf iyyuu sa'a kana hirribaan kaata rabbi sodaadhu sadde. Akkamittiin hin kaane cimama. Guys, dhaqaatii viidiyoo amma ibsaan post godhe repost copy linkii tolchaa. Copy wanti qaba copyright qaba. Bakka anis amma Atee saa hundi mute na laa gurguraa dadhabe ishee. Ibsishaan post godhe linkii tolchaa deemaatiin naan ta'e. Akka isaa hundii sanii waan irra nurratti hin goone deema. Let's go hundumti keessanuu na jala seenaa. Hayyee bakka anis ba'uuf deema live irraa. Hayyee bakka ciao. Saddee kaasii amma sii bilbila. Hayyee nagaan turaa. Yalla, Wal peace. agarra.